Dhaabbilee kun tokkollee ni sossoo malee. Namni guuteeti har'a dadhabee deemaa tanaanii taphaan hin qabu. Namaa si wajji itti guure. Ramadaanni akkanaaf hin dhufu. Halkan qaadiraa guntee, atooraraa guntee, hasalaata'uu salaat guyyaa rafaa ooli bar kitaabni akinnu Ramadaana kana guyyaa yoonillee hanga tokko rafte hanga tokko ol ka'ii deddeebi jedhe. Akka beelti si dhadhageemu. Akka dheebuu si dhadhageemu. Jaartii takkallee ni qabu jechuun akka si dhageemtu guyyaa. Maaliif laalaatiitu si dhageema jechuudha. Eega subii salaattee rafte. Maghriba Allahu Akbar Allahu Akbar yogguu ja'an hi azaananii ka'ii siin jette kaddoonte. Mee namni kun lazzaa waan soomanaa irraa maal himame mee nallee hin jejjinaa isinillee hin jejju maraataa didu gijee jaa anillee waan takkaaf hin ta'a rabbiillee waan takka dalaguu ta'a warri aahoo kunoo maa tatta'aa jee jaa maraataan. Mee namni sunii rafe kan magriiba ka'ii waa nyaadhu jedhaniini guyyaa kan zuurii quban qabu asrii quban qabu Allah akbar Allah akbar yogguu jee maaliif fura sanuu sigaara fura qarraadhaafi ni qarraadhaafi wanni walirra kaayyatee sani fura. Si warri baabbilee duraanuu sijaaraan dhuuydaan kaa'e. Rabbi sijaaraa irraa illee isin haa tiisuun ba'a. Aamiin jaa. Yoo as keessa jiraattanii du'aayi nan godhu tana aamiinii qixali keenya. Sijaaraan ni urgooyti moo ni ajooyti? Namni sijaaraa dhugu bar hogguu roobni roobe. Maal jeetiin? Isaa bar urgaa. Namni sijaaraa dhugu faayidaa sijaaraa jaadhiiti. Faayidaan sijaaraa sadii jaa. Faayidaan sijaaraa sadii jaa. Dubbumaa itti dhaqabee hin dubbadha. Tokko shittoon barbaaduu jaa. Lammee isaan hiv urgaawaami. Qaamni isaa hundinuu shittoo. Xurreelli harmarra kaayyataa, taankii isa kaayyataa, yogguu kana muwaanaqaa sii godhu haa. Kolkoloo. Ati nan barbaadu jaa lammeessaa sareen hin qiniintuu jaa nama ziyaaraa dhufu sareen hin qiniintuu sadeessaan hin dulloomu afreessaan hattuun mana isaan seentu edaanuu ziyaaraa namni dhugu hin dulloomu ogguun jee amma gabbee eegaluu deema garii eegaan hin dulloomne ni dhuga haa jee akkas jechuu miti. Osoo bakka dullumaan geenye hi sombisaa haytee du'aa jechuun dulloomu jechuu qixa likii qabadha nillee katabadhaa guugalta lammee isaan hattu sareen hin qiniintuu jaa osoo bakka dullumaan geenye dhadhaabbachaa deemaa miree ulee nama ulee dhadhaabbatu sareen ni qiniinti hin qiniintu kaa dulloome bakka dullumaatu hin geenye. Hattuun mana isaan seentu jechuun maa? Mana kanaan seena je'eetuma armuma jala taa'e dadarra ol koree gadiin bu'a je'e halkan jaarsi takka ooyiruu keessaa nama jimaa eegu kaa. Namni siyyaaraa dhugu bara halkan kana akkana jechaa bulaa bara. Ni dhagiye je'eetuma ededuma kanarra ta'a bulaattu. Hin rafne je'eeti asumarra ta'a. Hin rafne jeetuma oluma moggaa tana ta'a. Faayidaa sijaaraa argadha. Sijaaraan faayidaa qabdi jee ichi deemee abarsifata muummat. Kanaaf obboleeyyan kiyya baatiin Ramadaanaa baatii Quraanaati. Baatiin Ramadaanaa baatii taraawiyaati. Baatii sunnaati. Baatii miskiina nyaachisan. Xumura soomana keenyaa miskiina nyaachisuun goolaba. Guyyaa eegamni halkan iida ja'a. Namni hundi magaalaa baadiyyaa, gamanaa fi gamaa, diimaa fi gurraacha fixriin ofirraa baasan waajiba fixriin. Kiiloo lamaa fi maal gaa sheeka. Sheekotii gurguddoo qabdi Baabbileeni akka Sheekh Muusin fa'a. Sheekotii hedduu qabda. Umrii Rabbi haa dheereessu. Ulamaa'ii Baabbilee gurguddoo xixiqqoo umrii Rabbi haa dheereessu. Umrii Rabbi haa dheereessu. Ramadaanni kun diniina nurraa dhiquudhaa dhufu. Gaaf tokko ummata sahaabaarraa umriin teenya xiqqoodhaa wayin nuti ummanni asiin dura umriin isaanii amata 100, amata 300, amata 500, amata 1000 hangana turan. Hoggaa kana "Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri" Quraana keessa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hagaafatillee nu morumaa "Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri" qabnaa bara jee. "Laylatul qadri khayrun min alfi shahr", halkan tokkicha laylatul qadri ibaadaan halkan san keessa godhamtuu taate ibaadaa amata 83 baatii 4 irra jeesanuu irra caalti jee malee hanga sin jedhe. Intala takkaatu gaafa Nabiyyallaanuu alayhi salaam wa ala nabiyyina afdalu salaatu wassalaam gaafa san mucaan tokko duraa du'e, ni booche. Hoggaa kana maa booche jennaan, mucaa tokko na duraa du'ee jette. Nabiyyallaanuuyi amata meeqaa jedhee mucaan si duraa du'e? Amata 300 na duraa du'ee barii jetteen booche. Amata 300 na duraa du'ee jetteen booche. Hoggaa kana mee ati zamana ummanni umriin isaanii amata 60 70iitiin dhufa kanaan maal jette jee hogguman hoyyoo naki jette, yaa Nabiyyallaanuu jette, zamana ummata umriin isaanii amata 70 sun mee caqasi qixa likiin zamana ummanni umriin isaanii amata 70, amata 60 san ka Rabbi dilaawu keessani jiraa jette. Kanummaa Rabbi dilaawu keessani jiraa jette. Isin way amata 60 fi 70 ree, isin tola amata 300 ni geessan warri Baabee. Lakki, 500 ni geessan. Isin bira goggodaannu amata meeqaa akkuma keenya amata 60 hangana dhumu jiraami namni. Nabii keenyaan bara sallallahu alaihi wasallam kiyye "A'maaru ummati maa bayna sittiina ilaa sabi'iina wa aqallu man yajuuzu zaalika" jedha. Umriin amata ummata kiyyaa amata 60rraa hanga 70ti jedha. Namni amata 70 bira ol kutu nama muraasa. Mee ilaali, nama kana achuma jidduutti haayitaa namni wanni inni isinii dhaamuu barbaadu, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ay kaana ajwada annaas, ergaan Rabbii arjaa namaatte sallallahu alaihi wasallam, jeyna namaatte. Arjaa yogguun inni kaan arjoomu hogguu Ramadaanni seene jiru. Ramadaana keessarraa illee hogguu Jibriil itti dhufee jiru. Ramadaana kana keessa ammoo kurnan boodaatii. Xumurri hadiisaa akkam jedha? "Fala rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaddu bilkhayri min arriihi almursala." Wallaahi ergaa Rabbiitiitu jedhe. Saabtichaa akkana jedhee beeka. Wallaahi ergaa Rabbiitiitu qilleensa rooba dura fiidurra hara khayrii daddafa jedhe. Taraawiya gaafas ummata salaachise. Halkan tokko salaachise. Lama salaachise. Halkan duraa jecha salaate. Nama muraasa erge argee halkan lammeessaa dhufanii taraawiitti hidhatan. Halkan sadeessaa masjiidaa dadhabe, barandaa dadhabe. Yaa ergaa Rabbii jedhaniin ummanni alayhi salaatu wassalaam. Low naffaltana, osoo halkan kana guutuu nuun salaattee jedhanii. Faqaala Nabi alayhi salaatu wassalaam. Namni dhaqasi bakka kan hataraawii rakaa 4 irra dhiisee deemu nafsiyyaa waasii galaafattee nafseen sadii inna nafsa la'ammaaratun bissuu takka tan lammeessaa. Namni nafsee isaa waan isiin feeturraa dhorke, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Lammeessaan kana. Sadeessaan inna nafsa la'ammaaratun bisuu'i fi wanaan nafsa walumatti takka. Mutma'innaa, yaa ayyatuha nafsul mutma'innaa irjii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya fadkhulii fi ibaadii wadkhulii jannati. Mutma'innaadhaa fi laa uqsimu biyawmil qiyaamaa wa laa uqsimu binnafsil lawwaama. Takka lawwaamaa je'anii, takka hoo ammaaraa je'anii, takka mutma'innaa je'anii. Amma sheyxaanni hidhameeti maaltu ummata masjiida irraa hambise? Amma sheyxaanni hidhame maaltu ummata rakaa 4 irratti ishaa'ii salaatee booda warra deemuutiitu jira masjiiddan garii. Warri Baabbilee kun tokkollee hin sossoo'u malee. Min hidaayatillaahi dha isin. Akkanuma miti yaasin. Tokkon sossoo'u jedhee. Warri Baabbilee dhiiraa dhala hin jedhu, xiqqaa guddaa hin jedhu. Ishaa'ii salaataniiti achumaan Allahumma hdini fi man hadaytaadha irraa galan jaa. Akkasuma Rabbi isin haa godhu. Haati intalarraa waa hunda hayxee hayxeeti boola balooqa ijaa haquu dadhabdee jaa. Haa'ulaa'i jaadaltum anhum fil hayaati duniyaa faman yujaadilu Allahu anhum yawmal qiyaamaa jaa Rabbiin. Warri nama keenya jettanii namarraa waa falamtan guyyaa qiyaamaa dhiiroo eenyurraa falamuu ta'a? Akkasitti taraawiin tun nuu taateeti hanga hiraabaa akkanuman nu salaachisi jaanii nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam. Bar gaafa dura taraawii salaachisu. Hoggaa kana namni imaamaa wajjiin ishaa'ii salaatu taraawiitti eegale hanga imaamni witrii fixuu wajjiin salaate faka'annamaa qaama leyla kulla. Akhrajahu Ahmad wa ghayra. Akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleetii ka imaama dhiisee masjiidaan deemin gurra si qalawu feetu jaalladhu feetu jibbi. Kitaabaan himeefi silaawu bar kitaabaan haasa'u jira. Oromoon yogguu haasawtu akka jaa dubbii lafa haasawanii jaa. Abbaatiitu tun tiyya tun tiyya jee fudhatee keessa. Amma mee magriibuma kana laali. Assalaamu alaikum warahmatullahi yogguu jee Assalaamu alaikum warahmatullahi bitaacha kanarra ja'aan lafaa ka'a. Jechaan lafaa ka'een jee maalin lafaa ka'e? Qoonqo kaa Astaghfirullah Astaghfirullah illee dadhabe. Subhaana Allahumma anta salaam wa minka salaam illee dadhabe. Guyyaa kana guutuu ni oolchee beeka. Gaalli 9 oole honnee isaa dhabsuun dadhabne jaan ammoo sila. Qaallichaatiitu boru ijji sii banamtii jennaan eden akkamittiin bulaa jee jaan. Ede ijji boru ijji sii banamuu deemti jennaan edenuma akkamittiin bulaa. Guyyaa kana guutuu soomanaan ooltaniiti magriibni gama boodaa sunnaa dhabee bara. Gama duraatoo timira harka qabee azaan haa'oo azaan kayni Allah akbar hin jiin mootum sheekootiin jee irra dhaabeen bara. Timira godhaati iqaam imaaman eegan imaam iqaam haa'oo silaa iqaama abbaan eegu bar innummaan azaana kunuu itti abbaani. Inni yeroo salaataa eeguu qaba malee mu'azzinni iqaamaan tasaatii hanga namni nama salaachisu iqaami je'uuni takkaa yoonii fi imaamninii fi mu'azzinni waan walirraa beekaniin jira. Masjiidni armaan yoo halawaa takka qabaate imaamni dhufee halawaa tana keessa sunnaa salaatee yogguu namu laabane Ati iqaamuma hamma isii duraan wal qaraasifnaan akka nama kaa jaartii qaceeltu guyyuma dura fuudhu. Hogguu keeysummaan dhufte yogguu ija mirgaa gad dhaamse waan akkanaa fidi jechu, yogguun ija bitaa dhaamse waan akkanaa fidi jechu, yogguun hiimiin tan akkana jallise noolee tana. Akka hundatti barcaa yogguun inni mucaan guuru yuun takka haadha manaatiin mee barcaa kutu yogguu ju'oon mucaa isaa guddaa. Yoo namni itti dhufe san nama jabaa ta'e, aboo uumma kiyya mee barcaa kutii fidi abbaa ja'aan mata kalee gubadhu. Urata cabsii fidi jechuun kun kana. Uumma kiyya abbaa mee barcaa fidi deemi je'eetii ifooga kanatti jira. Qaxalaa guurii fidi jechuudha. Aboo Yuusuf kiyya abbaa ah boo miilli kun Yuusuf abbaa jee miila hin goonaan qoree gama jalaatiin guurii fidi jechuudha. Akkana wal qaraayisanii yoo mu'azzinninii fi imaamni kasin wal qaraayisanii hogguun ani olaa bane ati itti oofi jennaan ee. Ka ol seenee soomana kanaa mi yogguu soomana hin ta'inillee ka imaamni asuma jiru. Nu salaachisaa gaa. Maali gaa? Maa? An fariidni bu'e namatti. Yaa akii nafsiyyaa tanaan taa'ii jaa. Laal xilaata keessan beekaa isin jalqaba. Bar namni amma nama tokkoon wal lolu. Namni kun akka hedduudhatti gaafirraa. Namni garii uleedhaan deemmata, kaan manjaan deemmata, kaan billawaan deemmata, kaan seeyfiin deemmata, kaan beeytee ka kaaraatee kaaraateedha ka, ka shugguxii shugguxi ka, ka qawwee qawweedha ka. Mee xilaanni kee yogguu achiin as bu'e isaa shugguxii qabu atoo akkam ta'uu qaba? Aboo qaallichi xilaata kiyyaa shugguxi qabaa jetteetuma ka atii wonnii tantee tolfattaan baa. Xilaata keessan beekaa isin jalqaba. Xilaanni keenya tokkommaan atummaan ifirraa ifeeti. Atummaan ifirraa ifeeti. Abbaan ufii uf dhabe if hin danda'u jette Oromoon. Taniin reefu jeesan inna nafsa la ammaara. Nafseen haruma haman nama ajejji. Atummaan ifirraa if eegi takkamu. Lammeessaan shayxaan. Inna shayxaan aduwwun lakum fattakhidhu aduwwaan lama. Sadeessaan shayxaan. Sadeessaan addunyaa. Fattaqu duniyaa wattaqu nisaa. Inna awwala fitnata bani Israa'il kaana fi nisaa. Maqaa dhooyne nama tokkolle biiti mangisti. Addunyaa firraa eegaa jedhe. Dhalaa karaa malee nama ajajullee firraa eegaa jedhe. Ummanni bani Israa'el wanni itti gaaga'aman dhalaa isaanii karaa malee ajajee dhalaa jala yaa'anii achumaan gaddaafamanii. Dhalaa karaa malee yoo nama ajaje jala deemii siin ja'a. Maqaa dhawee ati nama dhiisiin ja'aniiyu. Maqaa'uu dhawee fattaqu duniyaa wattaqu nisaa. Naa dubbate Nabii sallallahu alaihi wasallam dubbate. Shayxaanni dhiira tanatti funyoo eenyu eessaani funyoo beeytu? Funyoon beeytani? Haada akkana loowwan asiin mataa kanan maranii asiin funyaan irra maran tokko maal jettanii? Biyya garii funyoo jechuun haadumaani funyoo jedha. Amma noolee tana funyoo jechuun haada mataa kanarraan baasanii fuula kanarraa morma kana jalaan baasanii oofan. Loon gaafa hin qabne fa'aa akkas godhan. Yoo morma keesse qabuu hin dandeessu. Yoo morma keesse. Sheyxaanni dhiiratti eeysaan funyoo haada kaayyate jennaan dhalaa keessaa. Sheekha tokko gaaf tokko sheekha dubbiin tun waa sin fakkaattu eessaa dubbii tanaan deemtaa jennaan dubbii nama kijibneef fakkaattii jennaan laal akkana jeen silaa horee jeen. Silaa horee namni jaartiin ergite dukkana sodaanne jette maal Oromoo. Namni jaartii mee nama kana tokkootiitu yaa Rabbi jedhe lola kiyya naa fi dhiirti yogguu wal lollu jaartuma na bira hin jiraachisin. Mee namni kun ka humna hin qabnellee haa ta'u Jaartii bira jiraannaan haa dhahicha tokkoo nu jira maqaa tokkootiitu jaartiin bira jirti isaa humna qabu qaallichi kaan ka humna qabu yaa rabbi akkama maal taa'e deem mancaa naa miti mee jeen jaartiidha mancaa tokko naa miti deemi jeen isa aboo rabbi sodaadhu. Aboo nan qaanyeessini humna narra qabda aboo arra na sattari na dura fiigi jee. Eh? Mee laal akkam mala baaba. Yogguu isiin mancaa fiddee dhufte hanga kana wal qabaniiti as deemme as deemme waliin jechaa jira. Yogguu mancaa fiddee itti kanne eji ka amma dura fiigame eji ka laal kana. Sodaata jechaa akkasitti goobaan galeen ba'a. Akkanatti illee namni gariin naman sattara. Ammaan jaartii isaa biratti isa garsiise je'eetuma ka jaartii nuuna duraa ajjeese awwabbaleeysu maaluma dhiisin guyyaa biroo turta. Jaartii biratti kamitti akkasi namni haa nama dhaba. Kanaaf dubartiin ta karaa shari'aan nama ajajju ahlan wa sahlan jaaniin mari'atanii waliin deeman. Ta masjiida hin dhaqin jettu haa hii ta qaariyaallee darasaa tanan waan kannin jedhu. Anaan dalagaa yaa Faaxumaa tiyya darasaa tanattillee waa naa kadhu. Faaxumaa tiyya masjiida kana jannata keessa ol kaayyannaa qarshii 2 numa qari shantamman tokko numa sadaqannaa. Amma dubartiirraa nama haadhaa abbaa isaa dubbisuu dhoorkeetiitu jira. Dullacha kana ka jiruun, dullattii tana ka jiruun, ka isin dullattii taatee qoonqoo godhachuu hin dandeenye shorroqaa ibidda bira dhayxee ta godhattuu jira. Ka jaartiin ilmaa asuma teessu. Jaartiin gurbaa guddaa achi jira, ka lammeessaa achi jira, taan as jira. Ifiif wafcoo dhaqan, ifiif bishaan fidan, ifiif shidaa barbaaddan. Ilmaan 15 dhaltee 15 biraayi amma namni biddeen harka kutuuf dhabame. Wanni dhalaaf irraa eegaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam ijeef kana. Haati lammuu namaan dhalattu. Abbaan lammuu namaan dhalatu. Namni haadhaa abbaa isaa du'aa'ii soomanaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam Jibriiliin dhufee aamiin na jalaa ji'i jeeni. Nama haadhaa abbaa isaa dhaqqabatee isaanin jannatan seenin xiqqeessee ibidda isa haa seensisu aammiin ji'i jeen aammiin jalaa jee. Nama ramadaanni irra seenee dilii isaa isaan araaramin ibidda isa haa naqu aammiin ji'i jee aammiin jalaa jee. Namaan ani ati bira dubbatamtee sirratti nagaya rahmata hin buusin ibidda isa haa naqu aammiin ji'i jee jalaa jee. Kanaaf Laa yazaalu rajulu saghiiran maa kaana abwaahu hayyan. Namni tokko waan haadhaa abbaan isaa jiru yoo dulloomee amata dhibballee ta'e abbaan isaa jiraannaan mucaa homa jaama jaala. Waan abbaan kee jiruun ati amata 150 ta'i. Abbaan kee meeqaree amata 160 takkaa 70 takkaa hangana. Ati xiqquma. Namni haadhaa abbaan keessan jiru ey khaddamadhaa. Ajaja jaartii gootanii haadha abbaa keessanitti hin jallatinaa. Mastanqaqiyaadha. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyahu wabilwaalidayni ihsaana. Kanaaf xilaata keenyaan isinii haasa'e meeqarra ga'e? Nafsee taakka, sheyxaana 2, addunyaa 3, dhalaa jalloo 4, shariika badaa. Meeqa? Eh? Fakkam laal shaayireen arabaa tokko kiyye dhamala ibiddaarraa hedduudha je ka daaraa keessa suuqamee daaraan dhamala ibiddaa san dhaamse. Nama ibaadaa godhu hedduu jira. Nama ibaadaan goone shariikee achumaan innilleen akka isaatti ibaadaa godhuu hadiisa. Namni itti hidhatan Namni shariika jaanii wajjiin deemuu qaba. Nama ibaadaa godhu jala deeman malee nama ibaadaa hin goone hin shariikan akhi. Kanaaf baatiin Ramadaanaa baatii isii keessa dilii dhiqatan. Baatii iimaana keessa fuul godhatan. Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihil Qur'aan. Oofee yaa ayyuhalladhiina aamanuu kutiba alaykumus siyaamu kamaa kutiba alalladhiina min qablikum eesh la'allakum tattaquun. Baatiin Ramadaanaa ta keessa sodaa Rabbii ida'atan. Iimaana fuul godhatan ni guuttatan jechuudha. Baatiin Ramadaanaa ta iimaana keessa iskoortaa ol kaayyatan. Baatiin Ramadaanaa baatii nyaata irraa jijjiiruutii miti. Ta qalama ifirraa jijjiiruutii miti. Jabaachu qabdan. Alaa inna sil'atallaahi ghaaliya. Alaa inna sil'atallaahi ghaaliya. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam meeshaan Rabbii ey qaalooytuudha. Meeshaan Rabbii qaaliidha. Alaa wahiya aljannaa jedha. Isiin san jannataa jedha. Meeshaan Rabbii qaaliin san. Hawaasa keenya yaa ummata Islaamaa. Gaafa addunyaa irraa tanarraa ganne manni mana lama. Imma aljanna wa imma annaar. Ibiddaas laaftutti hin arkatan. Laffa'anii arkatan. Inna sa'yakum lashattaa. Rabbiin Qur'aana keessatti ibidda seenaa bimaa kuntum ta'maluuna, sababaa waan carraaqqattaniitiif. Jannata seenaa sababaa waan carraaqqattaniitiif. Dilimma yogguu aruuzaa huccuu veeloo kaayyate. Huccuu qullaa jee. Ka maallaqa isaatiin farshoo dhuge. Ka maallaqa isaatiin zinaa godhe. Ka maallaqa isaatiin silkii bite. Silkii tana keessa waan haraam kan laale. Ka muziiqaa itti caqase. Laffa'ee bar ibidda kana argachuu jira. Ka kaan asiin madiida deemu, kaan armaan bakka farshoo deema. Ka kaan asiin madiida deeme, kaan asiin mana bunnaa beetii deema. Dalagaa dhagaa. Kanaas irra kaa'e oofi jee. Kanaas atiis oofi jee. Hogguu Ramadaanni bee. Hogguu Ramadaanni bee. Masjiidni akka amma guutamu kana guutamee ishaa'iin salaatamuu qaba. Quraanni akka amma qara'amu boodallee qara'amuu qaba. Halkan Laylatul Qadriitiin nu fuuldura jira. Halkan Laylatul Qadrii manguddichi illee saya akhii Quraana Ramadaana keessa qara'uu. Ka Quraana hin beekne doorii Quraanaa dhaqee taa'ee Quraana caqasuu. Ka Quraana doorii Quraanaa hin dhayne taa'ee Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar Subhaanallah wa bihamdihi Subhaanallah al-azim La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kana kan beekne jira. Gaafa kaan yogguu wadaa jaa quraantuu jaanii jiran, gaafa duratti warri galluu jaa galluu namni hundinuu nyaatu duratii bee ammaan tana afaan hin qabne malee hoolallaa manguddoon nyaa dalluu quraantuun nyaa garaachaa Aayyo guddoo faa ni dhageeysa. Tiruu warruma qaleetiitu addaa hidhata. Tiruun wanta warra qaleeti. Onneedhaan wajjin. Warri Qur'aana hin beeyne nurraa ka'aa gayyaa'i jee kabiirtichi. Dallu nyaataaf akkas jee. Ummanni ka'anii gayyaa. Gabartichi tokko takkaa kadachii dalagatu tokko yoo Qul huwallahu ahadii Qur'aana keessaa baaftan na baaftan jee. Hogguu achi ummanni Qur'aana eegan inninis Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Dalluun ni dhufte laan dalluun tun yoo xiqqasho kanatti irraa qottoy Kabiiraatiitu imaamticha laalee bakkattiin tun eessatti irraa fottoy? Yaa sheeka, bar dammuma keessatti irraa buute. Haa, yoo akkas taate jee akkasitti haallichi dachii akaafatu gabartichi san nyaatee dhiqatee wajjin sheeka nyaadhe moo nyaannee jeen darbe. Hogguu nyaataa hangana malallee dhawachuu ni beeyta. Kunnan boodaa yogguu seenu. Nabiin aleyhi salaatu wassalaam idaa dakhala al-ashr al-awaakhir shadda mi'izara, marxoo ufirraanii halkan ibaadaan jiraachise, warra isaallee ibaada kaasa. Marxoo ufirraanii kun jechuun kurnan duraa kana ni rafa, jaartii wajjiinillee ni ciisa, kurnan boodaa jaartii irraa hin tuqu, masjiida gala, marxoo hin hiikatu, ibaadaadhaan halkan guutuu fixa. Halkan sadi halkan Laylatul Qadriiti. Isin kana keessaa ka badbadduus hin dhabamu. Kurnan boodaa yogguu gale firraa masjiiduma kana taa'u. Aboo galleeti waa jennee as deebinaan nu maal laafa ati namuma waan biroo gab Umar ibn Khaxxaabii radiyallahu ta'ala anhu aki jee ani jaartii tiyyaa wajjin niin rafaa jee kanii wajji rafuun fee yaa Umar maaliif jennaan silaa dhaabbachuun fedha jee. Kanii fedhii sii hin qabneen firraa wajji ciise jedhe. Maalifiifi jennaan ilmoo takka ta Nabiin aleyhi salaatu wassalaami guyyaa qiyaamaa Umarii dhalchiise je'ee hisaabbatu tokkoon tolche je'eetiin wajji ciise jedhe. Sila akka kiyyatti immoo dhaabbachaa turuun fedha jee salaatul leyli. Ati tana takkaan iyyattee eega fedhii teetiitii badbad jechuu malee takkaa cifraa nabiitiin wayyeessa jettee waa yaadde jedhe. Kanaaf baatiin baatii Ramadaanaati. Baatiin baatii qabsooti. Ta nafsatti qabsaa'an. Sheyxaanni hidhamee jira. Yaa ganda keenya, nafsiyyaa jalan deemina. Taraawii garaan na guutame, qoonqoon ifittuudha jettanii dhiiftanii deemina. Hogguu Ramadaanni bahee marti keessanuu barnoota jabaadhaa, shari'aa tatbiiqa, hadiisaa Quraana jala yaa'uudha gartee qabna. Aadaa fuudhaa heerumaa, namni yogguu wal dhagellee ganduma keessatti biiroo deemuu hin qabnu, mana murtii deemuu hin qabnu. Dhalaan mana murtii jaarsa kasuusuu hin dhaqin, dhiirtinis dhalaa hin zallamin. Hajjatal wadaa keessatti Nabiin alayhi salaatu wassalaami dhalaa dhaammatan. Ey dhalaan, haa eeggadhaa jaanii dhaammatan. Dhalaan dubartiin amaanaadha. Dhalaa eeggadhaa, dubartiinis haqa jaarsaa ofirraa eegaa. Jaarsa keessa yoo abbaa qabaate, haadha qabaate, isin bira haatin rakkatin, abbaan hin rakkatin. والصلح خير jee Rabbiin. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح. Dhalaan mana murtii dhaquun qabdu jaarsa kasasu yoo qaadii taate malee. Hanga biiroo yaalu san waa dalaguu dagartee qabna. Walumaa galatti, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, وفي رسول الله أسوة حسنة jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Zamanni zamana tiknooloojiiti. Aruusni keenya aruusa akka Aliyyii fi Faaximaa ta'uu qabna. Huccuma jallaabiyaatiin aruusni galu qaba. Veeloon haraami, qeensa magaalaa bituun haraami, nyaara magaalaa bituun haraami, irgoo magaalaa bituun haraami. Yaa akii, dhalaan magaalaa dheeyxee kaawwiyyaa dhiira dura taa'uu hijaab. Yaa akii, dhalaan magaalaa dheeyxee kaawwiyyaa huccuu ofirraa saayitee akkannin ta'u, aruuzaan gartee kiyyaan qilleensarra ol baha jedhanii qilleensarra jaartii xifii itti maramanii waa jaartii aalamaan godhan, jaartii mana keessa fuudhan. Naaf fuute moo mataa keetii fuute? Warra maziidaa kanaaf fuute? Mee jaartii tanteekuu qilleensarra ol baha, aalamni yommuu daawwatte kana maal sin fakkaata? Sawa xiqqumallee yaaddanii isin wanti sammuun teessan tun gadii isin yaaddi. Budaa jira nama kana keessa. Tana fuudhe takkaa jaartiin teessan diimtuu ta'uu mala, takkaa ta funyaan qabdu ta'uu mala, takkaa ta ija namaa argiftu ta'uu mala. Ah, tana fuudhe jaa seene ati gana manuma haakimaa deemu wata dukkuu bira geessu. Eenyutu intala budaa ija naqe? Eenyu jee siiha abbaan ifii dhalee ifin danda'u jette Oromoo. Zamana ammaa kana keessa dhalaan ija tana keessa fuullatte, nyaarri bitame, naannoon bitamte, naannoo hangi qaban sanuu nuuf ga'e. Hin ga'u isin. Ta magaalaa san beetanii isin. Asa bishaana. Santu buukii fardaa moo? Buukii fardaan naannoo jettee jala deessa. Aboo, namni buukii fardaatiin akkamiin bu'a? Kolkolo. Sawa xiqqumallee hin yaaddani. Kanaaf aayaata Quraanaa وفي رسول الله أسوة حسنة, akkaataa bultii itti ijaarru, akka abbaa manaatii wajjin itti jiraannu, akka haadha manaatii wajjin itti jiraannu, akka ilmaan itti guddifannu, akkaataan itti soomannu hundinuu akkaataa shari'aa ta'uudha qaba. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, gaafii halkaniis halkan muhaadaraatii miti. Hangumaa taraawiin geessu isin ziyaaruu dhufe. Waa hedduun na dubbadhu, na dubbadhu, baabbilee kana keessa badii waan akkanaa jiraatan an dhiisin jedhu hedduu jira. Laal, ciqilee tanaanii ati guyyaa biroo jummaan dhufa mus jeetiin akkana garii ciqilee tanaan dhoorkutti jiraa'uyi. Kanaaf narran turiin, narran turinii, narraan turini, narran turin jaa Shee Mustafaa Shee Saadiq ta'u. Narran turin, narraa isin turini. Dachiilleen akkana jettee jaa, dachiilleen narraan turin, narran turini, narran turin, na dadhabdaayi, narraan turin, na jibbitaayi. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hangana dhaamsi kiyya. Ramadaanatti jabaadhaa. Waan Ramadaana isin duraa fursuisullee ofirraa eega. Muhimmi gaa sila ulamaa gurguddaa isin keessa jira. Dardarri takkaa namni shahawaan isaa sosu takittii tana numaan jaa haaye. Namni jaartii dhungachuun tun bakka sadii baatii jee kitaabni. Nama tokkoof haraamii jee, nama tokkoof kara haadhaa jee. Jaa'izii baqaatii jedhe. Haa haraamii fi san kami jennaan, ka yogguu dhungate wanni bishaan san gad naqamu haraami jee tuquun. Ka isaaf karahaa jibbaan godhamtu kami jennaan, ka yogguu dhungate gandi waa jajja'u san saniif karahaadhaa jedhe. Kanuma gad hin naqamne waa jajja'a. Ee, saniif haraamii jedhe. Manguddoo takkaa'uu ka yogguu dhungate gandi hin dubbanne san saniifumaatii je yoo dhungate. Hadiisa Abii Daawud. Manguddoodhaaf ka homaan jenne yoo dhungate homaatii miti. Soomana keessa nyaata hiramee fi guuttanii waan hin taane, aannanii fi balaqalaa guyyaa yogguu garaan isin dire moo qadaada qabalta, soomanni malee. Namni gartee harka ofiitiin qaama hormaataa if qabee ifirraa yaasellee soomanni badee. Limmeen if diran soomana nama duraan furtu. Gulukoos immoo maal jettanii san nama duraa fura. Balayya kiyya, walumaa galatti hiraaba boodallee hunda manachi aanuu rafaa malee hin rafinaa. Wati goolii hoo gubne jettanii wal bira hin rafinaa soomana keessa. Kanaaf inshaallah amma du'aa isinii godheetiin bakka kana gadhiisaa. Mee masjiida kana maali jirtan amma? Wati koodii tobe gubbaa, achi gubbaa. Gubbaa sun ijaaru jira. Mee maallaqatti isin kanatti warra baabile. Maallaqa hin feetanii? Mee warri maallaqa ni feena iyyuu. Isin hundi duruma feetani. Haa, maallaqattiin du'aayii godha. Ol dhaabbadhu kursiirra. Rizqii barakaa qabdu Rabbi isinitti haa kennu. Rizqii barakaa qabdu Rabbi isinitti haa kennu. Rizqii barakaa qabdu Rabbi isinitti haa kennu. Du'aayii Rabbi isinii haa geebaru. Haa, maallaqa dhakkannaa. Yoo ol kaate malee sitti hin kennan jedhan. Qarshii kumaan kanneen qajeelii du'aayii godhi jettee, mee harka Rabbi jala qabaafta, Rabbi itti haa kennu. Haadha abbaa maal jedhu? Ergeetiin jiree jettee, ganaallee hawwan keenya shamarree teenya Rabbi haa qajeelchu. Isaanii Rabbi haa qaaleessu. Haa qaaleessu jechuun kiyya maallaqa gabbara kafalaa jechuudha. Ta abbaa manaa hin qabne dhiira Rabbi ammumatti haa fiduuf jechuudha malee. Taamuun ta'u. Haa, maallaqa olaraa haa du'aa inni isinii kadhadha. Rabbi isinitti haa kan. Qarshuma qarshii ol hin darbina. Ee, mucaa bade tokkotti naa du'aa godhaa jettee takka mucaan mul'atee jira jedhanii. Mucaa sanaafis Rabbi haa godhu. Mucaa sanaafis Rabbi haa godhu. Mucaa sanaafis Rabbi haa godhu. Aboo, isin warri baabbilee kun nama tottoltanii. Jannata firdoosi Rabbi isinii haa kan. Aboo, isin uummanni baabbilee kun naa taatanii akkana godhatanii. Zamana kana warruma harka ol hin qabinaa jiru dhufe fakkaatti kana godha. Gootanii wanni kana goonuuf arrahmaanu alal arshi mixiinu yogguu Rabbi kadhattu nabiin akkana kadhattee jiru. Mixiinu gaafa ijoolleetu akkana harka ol godhuu ture. Harka kana gootanii godhatanii laan namni hundinuu quuqaa isini jiruu jiraami. Namni hundinuu hin beeytaniimi. Waan yaaddan san harka kanarra isinii haa kaa'u. Quuqaa isinin dhaabbatee jiru san Rabbi isinirraa haa buqqaa'u. Rabbi isinirraa haa buqqaa'u. Shamarree teenya abbaa manaa raaziyaa Rabbi haa kennu. Jaarsa taa'u mul'atu, ka deemu mul'atu Rabbi haa kennu. Jaarsa isiin aarsine, ka siyyaaraatti hin aarsine Rabbi haa kennu. Ka harkarra kaa'u, ka gurshaa afaan kaa'u, ka sireerra isii kaa'u Rabbi haa kennu. Isinis jaartii raaziyaa ta teessu mul'atu, ta deemtu mul'atu isin haa kennu. Osoo arriin namatti hin baane arrii isin hin baaftu Rabbi isin irraa haa qabu. Harka isin irra keessu, ta gurshaa isin afaan keessu Rabbi isin haa kennu. Ta qoma furrii, ta biligaa aannanii Rabbi isin haa kennu. Ta sokkaan qabne Rabbi isin haa kennu. Ta nama keessan isin jabeessitu Rabbi isin haa kennu. Ta maal naan jaanii Rabbii beeytu, maal naan jaanii namaa beeytu Rabbi isin haa kennu. Jaartii jalloo Rabbi isin irraa haa qabu. Jaartii jalloo Rabbi isin irraa haa qabu. Nama haadha abbaa ofii irraa milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Warra masjiida kana eegalee addunyaa irraa gale jannata Rabbi haa kennu. Ganaallee riskii gurguddoo miliyeenaa miti, biliyeenaa miti, tiliyeenaa warra lakkaa'u Rabbi isin haa godhu. Maallaqa keenyaanii mihaanii warra lakkaa'u Rabbi isin haa godhu. Amiina, amiin. ربنا تقبل منا إنك. انت السميع العليم. تب علينا يا مولانا، انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا، انك انت السميع العليم. ربنا تقبل منا، انك انت السميع العليم. تب علينا يا مولانا، انك انت التواب الرحيم. هذا ابا والله، هذا ابا ولد ربي ارسو، ابا ولد ربي ارسو. Qarshii kumaan ergaati. Qarshii kumaan erga jedhanii. Gurraa dhukkubaa. Gurraa dhukkuba Rabbi yaa afiyyu, Rabbi yaa afiyyu, Rabbi yaa afiyyu. ربنا تقبل منا، انك انت السميع العليم. تب علينا يا مولانا، انك انت التواب الرحيم. لا اله الا الله العظيم العليم. لا اله الا الله رب العرش العظيم. لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش العظيم. لا اله الا انت، سبحانك انا كنا من الظالمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. امين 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 امين. Hanga gaafa biroo wal agarrutti، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله.